awwayyoo qaba isanarra deebuun hubdee osoo martinuu kaanii dabarsaa jedhani. إلهنا يا ربنا سبيو يا كدقيو مرادك إن نقي سبيك تنميو نسرين نقزيزي أكاكران كنفيو ክርስቲያና nama yesuusiif sagaduudha. nama yesuusiin waaqeedheetti amanee jiraata. Ana marugaa dubbatu irra miidiyaa kanarraa wallahi irra qaaliin namni miidiyaa kanarraa baduun qabnu eenyu sanaan jette garee shahaadaas. Laannoo anu takkaa jara waliin dhaabadhee jara sappoorti godheen beeku rabbuu borirraa na gaafata hooloo 700 kana wallahi anaasillee rabbi irraa nu gaafata. Dabarsaa jedha gara ashaabaa kaawwanii awwayyoo qaba isanarra deebuun hubdee osoo martinuu kaanii dabarsaa jedhani. Bishaan sannamuu osoo dhuganuu dhumanii ufii marumaa haraara jabaatu qabee jaalala waliitiif martuu deebuun dhumanii akkuma saniin deebuu qiyaamaa bahanii gaafa namuu gaaddisa adda isaarraa dhabee na taasisime waanan taasisuu dadhabee waan Abuubakrii osoo martinuu hubate. manguddoo keessa ka dura diinii qabate waa hilaa rasuul ka biraa nafne yoo maraa waa biraa nafne waliin seene gaara hira sobaamii dubbiin kitaaba rabbiirra jira ijji isaan raftu rasuulatti hiisaa yoo maraa hirribni qabna nabii gaafa gaara hira lafan jiisinii rafi jilba koo kanarraa osoo si yaaduu jedheen lubbuudhaan haa taru. Buraatii godheef jilba isaa nabii rabbiiti miila isaa jalaan bofni ol bahee isatti hin kaasuu jedhee waan fedhee jismii yoo tahe jismiin laalannaan imimmaan irraa harca'e yoo laaluu rasuul foon jismii tokko horran jiru rahmanni haadha rahmata rasuulaan taruu naa taasisime waanan taasisuu dadhabee. itti tufee fi margee kakaaniyyuu taruu sabrii akkasii rabbi nu maraa haa kennu waan Abuubakrii dubbadheeme maal asara saaxibaa rasuul hangafa ashaaba maraa soddaa rasuulaa zeyna diinidhaafuuf jiru nu tolchiinullee situ tolche haala jaraa irra nuu tarii dambii nutti beeytu mara. Ganda akhiraa galaan galuun eessa jira yaa kajeelamaa kajeelima kuluu inni maruu na taasisime waanan taasisuu dadhabee. Allahu Allah asmaa keetii si qabee. إلهنا يا ربنا سبيو يا كدقيو مرادك إن نقي سبيك تنميو نسرين نقزيزي أكاكران كنفيو نسرين نقزيزي أكاكران كنفيو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله جني فارو ربي تجمرا كأوما وانغرغارني كأده ميوامرا دوئن دلو مشارمو قائم دائم هيو نسريني نغرزيزي أكاكران كنفيو وايا نصابا نبي هندمو دبتني ميكا لفين جبتا ديني جيكي ديني نبي نونغياني ميكا لفين جبتا ديني جيكي ديني نبي نونغياني وانجر ديني تتاتي همي فتو وانانجيو نسريني نغرزيزي أكاكران كنفيو مينا كيكا فعمري بلتي بابتي منساتي أبو بكري سسودمو dhufee karaarratti maaliif mana baate jedhee yoo namana namni bayu nasiibni nu garsiisi akka garaan kenna bayu Umar janee nama baki wanna baase sittima beelatu jeesu na norgee jedhee nolii gadi deema jedhee Abuu Bakri anu beelaaf mal
beela malee yoo nan bayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu jarri lachuu mala dhabde osoo olii gadi deemtu rasuulillee si dhufanii jara karaarra tetteettu beelaa deebuun nu gayanii silaa diiniin irraan gayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu rasuulli gaafatan jara maaltu karaarra sin dhaabe jedhanii yaa rasuulallahi beela gara kenna gube beela mana ganna baase jedhan rasuulanumayyuu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu saahibni yoo kuufa hedduu namni waliin jiraatanii tokko lama namni beela deebuu ofiitti batanii nama rabbii haalli tokko jijjiirame laman tayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu ka'aa jedhanii saahiba koo gandamaa eessamaatti yaana yoo kamana akka baatu jedhan laylee beela baana jedhan na jaalata haala waan jala olin kaayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu nabi Muhammad Abaa Bakri Umari jadi sadeen walumaan deeman karaa mana isaa salaam aleikum jedhanii dubbisan haadha mana isaa jedhanii nama eessamaa dubbisi jiraatu gadi bayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu jettani haati mana jettani yaa rasuulallahi baguma naa dhuftanarra ka isinuu dhuftanatti maal gammadaa kanarra jetteen haadhaaf abbaan kiyyaa rasuula waan ittiin gayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu abaa heessamaa mana duuba dhageenyaa sautii isaanii muka tamrii damee jabsee fiigee ol seene manaani jedhanii abaa heessamaa maaliif fire nuun guudhini fire marraa guudhan malee muka tamrii waan cabsanii akka gayaa bashee jallee yaa nabii nyaatuuf jenneen kasii tayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu jedheeni yaa rasuulallahi arra dubbii waanaa tole na biraan deemtan yaa nabii jedhee waa isinii qalu malee beela mana isin baase jedhee ganaan kan koo haa beelayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu abaa heessamaa re'ee qalee boncichiree qopheesse akka nyaataaf namaa tolu tolchee bareechee bilcheesse yoo midhaanii nyaatan malee foon kophaa nyaatatti hin tayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu jedheeni haadha manaati foon bilchaatee maaltu mala harcaa wayii mana qabna jedheen tanaasitu tola garaa kennaaf nu yaadini oma rasuuli magayu Nasriin nu garsiisi akka kanaan kenna fayu harcee kanaa takka fidde wanni qabu tana jetteen tana maleen qabu jette itti fidde agarsiifte ani nabii rabbii jalaa jetteen oma olin kaayu Nasriin أنا مرقا دبتو الرميديا هنرى والله والله الرقال إنما نمني ميديا هنرى بدون قوم إيمن هنا نجتة garee shahaadaas لأنه أنا تكاجر ولينا بدي جرى سبورت قدام بيكو ربو برنا نقافة هولو كم دبتور باكنا والله أنا أصلي رب الرا نقافة وكان جرى كيكو متي جرى يو سبورت كانوا ربو هنا ويا يا ما فول ربي أنا بدي قافة مو جرى سيقله ammoo isaanillee waa'ee amantii qofa mannatsaatsarii kana qofa barsiisu osoo hin taane namoota waan kanaan socho'an namoota islaamaallee diisiipiliinii barsiisu naamusa barsiisu amantii namaa waan namni itti amanu dhakaallee ta'e mukallee ta'e yookaan akka jarri gootu kana jarra masiin jedhe Sheekh Ahmadiin Abu Mu'aaziin Ustaaz Awwaliin Ustaaz Farhaaniin akka jarri ragaa matsaaf qudduusii keessaa dhiyeeffataa quraana keessaa dhiyeeffataa mormusan qofa mormu yookaan kama jaraa kana jala teettee sheer koppii linki duut bichaa godhu kasirraa eegamu jaa kanaan ala garuu koomentii jala deebanii amantii namaa tuquu fi nama tuquun koottuu kiyya arrabse jechuudha amma fakkeenya yeroo nuti tokko naatin maalii yoo teette yaanteen jedhan namni las deebisee
Mika, anna nasri ano le ilma kana yo sinjede. Haadha faate bareeddu tiya lubbuu tiya. Kalloo mudhii son sana ninjettu already maaliif jennaan amma waan kan uf bira ilaaluu qabna bar nasri nama fakkeenyaaf amantiin tiya amantii musliimaati alhamdulillah tayyoomu mormi kiyya irrachitu abbaan barbaade waan barbaade naan jedhe tan irraa hin jijjiiramne jechuudha. Maaliif ilmi namaa ilma namaati tarabbii kiyyaa tan nama irraa hin jijjiiramne jechuudha. Haa ta'u garuu maal inni nooma amantii musliimaa kana keessa jirru kana wanni isaan nu goone hin jiru. Ni beekta gaafate muyayyoo sana fuudhu. Maaramiin kaddeesse beekta hafuura waaqayyootiin deesse. Hafuuraan deesse moo hafuura deesse? Hafuura waaqayyootiidhaan deessee hin jedhe. Maal deesse hafuura waaqayyootiin? Nama deesse moo hafuura deesse? Nama. Yesuus nama jechuudha kalas tanuma. Hafuura waaqayyootiin nama deesse jedhama. Yesuusin ka deesse sin nama deesse. Kalas amiin. Galatoomii ulfaadhu barakadhu. Kanaafuu ammaati musliimaan tokko maka amma maaltu afeeree ati salaatu malee maaltu si hafe amma? Maaltu si hafe amma salaatu qofa si hafeeti ati musliima taate khalaas. Deqishuma si hafe malee. Magartu. Waay. Maaltu si hafeere kun amma Yesuus nama ergateeti waaqayyo jaani mul'atu. Yesuus ammoo nama ergatee namni uumamaadha. Waaqayyotu isa uume. Nutilleen akka zenneetti namanna. Akka kiristaanaati kun jechuutti hin jirtu. Kiristaan namoo Yesuus waaqaa jedha. Dubbiin kun sirrii miti innee mormuu jirra. Hafuura qulqulluutu maaramirraa dhalatee hin jedhe. Hafuurri akkamitti dhalata rabbii kan keessa hin sodaattu. Akkamitti hafuurri dhalata? Hafuurri akkamitti dhalata dur? Nama dhalata malee. Atama hafuura dhaluu dandeessaa? Ati akkamitti hafuura dhala namni? Anaaniti waaqatti tolchee hin jedhe. Waaqni tokkicha hafuura isaatiin akka namni dhalatu godha malee waaqayyo hafuurri hin dhalatu. Hafuurri akkamitti dhalata dura? Ka dhalatu namatu dhalata foon waan foon qabu wayiitti dhalata malee. Hafuurri hin dhalatu. Hafuurri maal dhalateedha maree silaa keessa bahee keessa bahee jedhama malee. Hafuurri waan mul'atu miti bare jedhee waan akkana deemu kana waan mujaan mul'anneen hafuura jedhama. Magartuun baate? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ayyee kebboo jirtaa? Jira. Fayyaa jirtaa akkamii kabbadesh? Kabbadesh moo kabbadechi? Ani qabboo jechuu koodha maqaan koo qabbanneedha. Eeywa qabbanne maashaallah qabbanti dhufte khalaas baga qabbanofneeyyu. Qabbanni dhufuun kun gaariidha. Dhugaa keedha gaarii. Akkam nagaa jirtaati? Jira galata gooftaa galata Maqaa bareedaa qabda argite? Galatoomi. Ani isa dura waan sin dinqisiifatin tuun hin dabarretu jira. Sheekin sin jedhate hin beeku akka keessanitti maal jedhee kan si waamu. Ani awwal naan jedhe maqaa isaa maqaa kiyya awwal naan jedhan. Awwal. Okay. Baay'een si kabaja ba'uunatti. Maalidha maal dinqisiifachuu barbaaddeeti dinqisiifadhu? Kan si dinqisiifadhu? Anillee kiristiyaanadha nama Yesuusiif sagadudha. Nama Yesuusiin waaqeedheetti amanee jiraata. Nama Yesuusiin ati waaqa kooti jedhee ofirratti moosisee isaaf bitamee jiraataa fi jirudha. Ati immoo waan sitti fakkaateef bulaa jirta. Anammatu mana gaafattee tokko gaaffii mana gaafattee gaaffii sana tuun dhabee
peenteetu mo'amee yookaan wangeelatu mo'amee jechuu miti kun anatu naaf hin galle waan ta'e maaliif hundi isaanii galuus hin danda'ani namadha waan ta'eef atis immoo akkuma kana ammatuun gaafii wayii si gaafadhee tarii si moo'ee tarii amantaa sana yookaan dhaabbata sanatti mo'ame jechuu miti gaafattee illee dhufuu dandeessa garuu ani waan si ajaa'ibsiifadhu tasgabbooftee akkasittiin carraa namaa laattee maal sitti fakkaata haasa'ii dubbadhu jettee taraadhaan haasa'uun kee anaan tamacheera akka nama tokkotti nan argaa beektaan illee laayivii haasa'een beeku yeroo jalqabaatiif liivii kana haasa'aa namichi keessan tokko kan hafuura nama kutu jira beektaa kan taraasii hin laanne interviiwudhuma seera isaa kan hin beenne nama tokko nan argaa. Garuu eenyudha laata anuma ta'in nyaata no anan ilaala malee seeneen beeku injira nami ta'e gaafa akkasii wal falmii yookaan dibeetii kana gaafa godhanii kanuma sabicha kan koo dhaggeeffadhaa minaamin kan jedhu bakka kan taraasii hin laanne jira beektaa garuu wantichi taraadhaan na hubachiisuudha miti karoorri ati qabdu amma fakkeenyaaf namaaree qabu moo namaaree dan qabne areedan qabu namichi bakka gobas hin jedha bakka callu malee lafa kee waanuma ta'e bakka maa inni nama kaasan darkaa badee naaf hidhime bennaat. Moz. Yes, thank you. Abu Mazazala jira yuendan. Abu Mazazala rabbi dosiri fana dekat. Baay'ee na jaabsi jiraachuu isaatti gammadeera. Dhugaa nagashiin jedha yeroo baay'ee nan fudhatu beektaa nangashu ishee lafanni jiru galuun barbaada nangashu beektaa. Amma si galcha amma itti himna guyyaa tokko akka hafuura si kutuutti itti si galchina guyyaa tokko. Hafuura illee anana kutuu hin danda'u. Garuu akkam caananaatti amma fakkeenyaaf karoorri ati qabdu yookaan immoo kaayyoon kee anaan dogoggoraa jirtaa deebi'ettee natti masakkaruu keedha miti amma fakkeenyaaf ati jechuudha. Anis immoo situ dogoggoree ankootti kottuu siin jechuudha miti kun yoo wal dhaggeeffatte malee akkamitti wal hubatta ammatti. Na hubatteetta awwal. Hayyee mee si hubadhee jira akkasiin jedhee. Mee gaaffii kee maal jettee ati? Ati Yesuusi galateeffattee turte daqiiqaa takka dura. Yes. Ana baraan isa galateeffadha. Yesuusin maa galateeffatte? Maal sii godhee jennaan galateeffatte Yesuusin? Anaaf waan baay'ee naa godhee ana dubaaf immoo miti inni biyyuma lafaa guutuudhaaf aarsaa ta'ee siifiyyuu uletaa oleera beektaa situn na banne malee. Uletaansaa Anaaf hin oolleedha. Anaaf hin oolleedha. Yesuus ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha Yesuus. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha. Ati akkamitti waan haa godhe jettaati. Good. Rakkoon qabu garuu tooppikii tokko fudhachuu qabna miti waan irratti na gaafatu tokko Waaqayyoon Yesuusin maa galateeffattaa isa jedhamudha miti gaaffichi. Maa galateeffata Yesuus anuu humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha Yesuus. Ati maa galateeffatta isa? Okay, maal jedha seete macaafuma keenyatu isa dura garuu ani macaafa qulqulluuttidha kan hin amanu jecha macaafa qulqulluuttidha kan hin bulu waan macaafi koonaan jedhen godha waan macaafa qulqulluurra jiru yookaan wangeelarra jirudha kan inni amanee jiraadhu macaafa qulqulluutu akkan isa galateeffadhuuf akkan isa moosisu akkan isa waaqa jedhee sagaduuf macaafatu natti hima beektaa Waaqayyo abbaanii tokkicha ilma isaa dabarsee kennee biyya lafaa hundumaaf kenne immoo biyya lafaa keessa jirtaati anis jechuudha biyya lafaa hundumaaf kenne isa har'aa ortodoksii sirriidha musliima sirriidha yookaan allaatu sirriidha sanas sirriidha kanas sirriidha jedhu hundumaaf iyyuu ni dabarsee of kenneera akkan galateeffadhu kan godhu tokkoffaanii galataan iyyuu namarraa utuu ba'ee gaariidha garuu galataan hin ba'u dabarfamee kenname gaanaaf siif jedhee biyya lafaa kanarratti dhiiga isaa dhangalaasee du'ee garaa lafaa jala sadii bulee ka'ee har'a moo'ichaanii mirga abbaa isaa jira. Kan kenne galateeffattamoo ati? Kan kenne galateeffattamoo kan kenname galateeffatta duuba? Good. Kan kenname wanti jedhu maaltu ta'e seete macaafa qulqulluu keenyarraa waaqa abbaa waaqa ilma waaqa hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko kan jedhutti amanna beekta sadan waaqayyo tokko kun yes yaa kebbo okay nagaan jira wal ate amma Yesuusin waaqayyotu
waaqayyotu Yesuusin kennee naan jettee mi'ati biyya lafaatiif waaqayyotu kennee naan jettee. Waaqa abbaatu dabarsee ilma isaa kenne. Waaqi abbaa kuni ilma isaa fakkeenyaaf ani abbaa koo keessaa. Eessatti akkas jedha mee eessatti akkas jedha bakka kamitti akkas jedha. Abbaa isaa dabarsee biyya lafaa fi tokkicha ilma isaa kenne kan jedhu moo? Abbaatu waaqayyo abbaatu kennee kan jedhu waaqayyotu kennee jedha moo waaqayyo abbaatu kennee jedha. Waaqayyo abbaatu ilma isaa dabarsee kenne. Waaqayyo abbaa jechuun macaafuma keessanirra iyyuu jira mawwal anillee gaa quraana hin beeku na of galchitaa gaafa nabiyyi gabree maanno jibriilin isin jettanii mareemaatti dubbate ati ilma hindeessaa afurri qulqulluun si golboobaa hin jenneeni macaafa kee irratti. Akkasitti illee jiru macaafa keessanirra jira inni kun akkasiin jedhe bar waaqayyotu iyyuu Yesuusin kenneemi biyya lafaatiif akka jechaa jirtutti. Waaqa abbaa jedhime waaqa abbaan jedhe ani. Yesuus immoo waaqa ilma. Waaqi afur. Tayyib akkuma tiyette haa ta'uti. Akka tiyette haa ta'uti. Waaqa abbaatu Yesuusin kenneemi biyya lafaatiif. Eeyyee. Waaqa abbaatu Yesuusin kenne. Kan kenne galateeffatamu kan kenname galateeffata duuba. Okay. Ela. Maaltu si galuu qaba beektaa awwal. Waaqayyo abbaani Yesuus Kiristoosin dabarsee kan kenne wal caalmaa qabaatanii miti. Ani abbaa koo wajjin tokkodha jedhee Yesuus. Abbaan na caalaa jedha Yesuus abbaan na caalaa jedha. Maaliif akkas jedha seeta? Abbaan na caalaa jedhee dubbata waliin caalaniin jedhin kaati. Ela maal jedhe? Waan caaluuf jedhe ka maal waan abbaan caaluuf jedhe maaliif jedhe? Macaafa qulqulluu keessaa isa tokko fudhattee isa tokko gatuu hin dandeessu. Abbaan na caala kan inni jedhe iddoon itti jedhe maaliif akka jedhe kontekstuwaalii hiikuu qabda. Lammaffaa abbaa koo wajjin ani tokko isa inni jedhes fudhachuu qabda. Abbaan na caala isa inni jedhe erga fudhattee macaafa qulqulluu keessaa macaafuma qulqulluu koo keessaa immoo abbaa wajjin ani tokko kan jedhus fudhachuu qabda. For example amma Filiphisiiyus boqonnaa 2:6 abbaa wajjin isa walisa qixxeessu Iseetu jedha anaaf siif jedhee biyya lafaa keessatti dhufe gad of deebisee ulfina sana ofirraa fuudhee Yesuus Kiristoos utuu dubbate. Akka tokko tokkoon irra deebinuufi akka kibbe akka tokko tokko irra deebinuufi wannaani Yesuus Kiristoos an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u ogguu jedhu maalitti baname isa kanarra naa ibsaatiin deema. Si ibsaan deema good. Nin gabaabsina. Isa dura garuu kan inni kaasu Yesuus Kiristoos waaqa guutuudha nama guutuudha. He is a complete man and a complete God. Mudaa kan hin qabne waaqa guutuu nama guutuu. Akkamitti waaqa jettaa yoonaan jette inni fedha foonirraa yookaan dhiirarraa dhalate miti abbaa isaa biraa dhufe. Abbaa isaa biraa gaafa dhufe erga Mareemaan yookaan Maariyaam deessee Yesuus dhufe miti. Otoo Maariyaam hin da'in inni waaqarra ture. Inni otoo foon uffatee karaa maaraa. Ani kana si gaafadhe. Achitti si dhaqaan jira na of galchita. Naagalee abbaan na caala kan ittiin jedhe namummaa guutuudhaan yeroo jiru biyya lafaarra ela. Isumattiin si dhufaa jira hin gadhiisne gaaffii kee. Abbaan na caala kan inni jedhu Yesuus Kiristoos nama guutuu ta'ee lafa kanarra deddeebi'aa ture. Nama guutuu kan isa godhu cubbuu hojjechuu dhiisuu isaati. Nama kan isa godhu immoo dadhabuusaa, mari'atamuusaa, karaa Mareemaa dhalachuusaa. Lafarra deddeebi'uunsaa nama isa godha. Nama sanaan namummaa foonii jedha macaafumatu. Waaqummaan guutuun suni namummaa isaa keessa ture waan ta'eef namummaa sanaan gaafa kadhatu for example gaafa Yohaannis 11 irratti Alaazaar faa kaase sana namummaadhaan kan inni dhaqee Alaazaar eessa jira dhaqee jedhee Ebboorti baay'iste. Namummaadhaan gaafa dhaabbatu akkasiin jedha achii miti gaafiin kiyya. Naa dhufe abbaan na caala kan inni jedhu abbaan na caala kan inni jedhu namummaa guutuu sana. Achii miti gaafiin kiyya yaa Allah. Na abbaan na caala. Achii miti gaafiin kiyya sin gaafanne baran. Dhufeera sitti dhufeera. La akkasiin hin jenne situ hin na abbaan na caala jedhe yoo maaliif jettaa? Hin dhageenye. Ishi. Achi akkasiin jenne achiin jiru ani achi sin gaafanneen. Akkasiin jedhe an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu
Maaliif jedheedha? An humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhu maaliif jedhe? Gaafa sana kan inni jedhe namummaa guutuudhaan gaafa dhaabbatu akkas jedhe. Nama guutuudha siin jedhe kan inni achi sii dhaqeef kanaaf. Nama guutuudha. Nama kan isa godhu wantootan sii kaase sana. Nama guutuu gaafa ta'ee dhaabbatu gaafa nama waan ta'eef jechuu kan keeti moo? No nama ta'uu hin danda'u inni nama guutuu siin jechaan jira. Inni waaqa ta'etu jiru namummaa uffatee foon uffatee lafarra dhufe. Namummaa foonii sana gaafa uffatu abbaan na caalaa yookaan immoo hin kadhataa. Abbaa kadhata faa yeroo inni jedhu abbaan na caalaa umsi gaafa dhaane kebboo. Qabbanne akkasiin jedhe akka na hubanne natti fakkaata. Wagguu Yesuus an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhu maaliif jedhe mee gabaabsina deebisi. Namummaa foonii namummaa isaa nama guutuu ta'ee jiru sana gaafa jiraatu yookaan gaafa dhaabbatu abbaan na caalaa. Kanaafuu nama waan ta'eef jedheedhaa miti nama waan ta'eef. Nama miti nama guutuu. Mee naa gabaabsee daraa kan kee nama waan ta'eefi. Nama guutuu. Nama waan ta'eef akka zeree jechuu keetiimi. Macaafa qulqulluu kootu haadhoo kola nama siin jedhu nama guutuu waaqa guutuu. Nama guutuu waaqa guutuu waan jedhu macaafa keessa hin jiru. Nama waan ta'eef akkas jedheem Yesuus. Akkas nama waan ta'eef akkas hin jenne nama ta'uu hin danda'uun siin jedhe inni waaqayyoodha ilma waaqayyootiin siin jedhe mirga baasaa jira ganaa deebi'ee dhufa. Maaliif akkas jedhee an humna kootiin an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u maaf jedhee xayyee. Ela nan hubanne fakkaataati. Ati nama akkan siin jedhu barbaadda miti waaqa Yesuus Kiristoos nama jedhee akkan sitti dubbadhu barbaadda miti inni nama mitiin siin jechaa jira bari. Nama guutuu gaafa ta'u dadhabbii qabaa. Kadhata qabaa hin kadhataa abbaasaa kadhate jedhaa. Yesus ati mee ani waan naan galle keessa isa ani waa gochuu hin danda'u humna kootiin jedhe eega fudhatte isa inni immoo ani abbaa koo wajjin wal qixxeedha jedhu immoo maa fudhachuu dadhabde erga isa kana macaafarraa fudhatte. Ati tokkoon deemtamu bakka hunda utaalaa yoo deemne bu'aa tokko illee hin qabaatu. Akkasiin jedhe ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u yeroo jedhu Yesuus maaliif jedhe? Deemi kana naa deebisi. Nama waan ta'eef jedheemi? Nama waan ta'eef miti. Nama guutuudhaan siin jedha. Maaliif jedhe? Namummaa nama guutuu. Nama guutuu waan ta'eef miti jedhe? Nama guutuu waan ta'eef nama guutuu gaafa ta'u waaqummaan suni irra hin jiru jechuu miti. Ela foon uffatee nufne foon uffatee lafarran deddeebine nama ta'uu isaati. Kanaafuu nama guutuu waan ta'eef akkas jedheemi. Akkamitti nama ta'a namnoo fooniif dhiigarraa dhalata namnoo dhiiraaf dubartiitu wal bira ga'ee namatti dhalata. Akkamitti nama jettaani ati awwal Maariyaamiin dhiirarraa deesse Yesuus Kiristoosiin hin jiru macaafa keerra. Akkamitti nama jettaan ati. Maaliif jedhee ati natti dubbadhu ka waaqatu akkas jedhee dubbatamoo? Akkamitti ati nama humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee dubbatamoosa? Akkamitti nama jettaati nama waaqayyo mareemaadhaan ilma deessa akkasumatti jedhee miraakiliidhaan waaqarraa dhufe hafuura qulqulluudhaan ulfaamina waaqa dhalateen akkamitti nama jettaati nama jechuun aniifatamma dhiiraaf dubartiidhaa dhalanne akkamitti nama jettaati afaan guutuudhaan Kiristoos Yesuusiin waaqa guutuu nama guutuu waaqa kan isa godhu sitti meera. Okay maaliif an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee xayyee. Namummaa guutuun sun hin dadhabaa siin jedheera hin beela'aa siin jedheera amma Yesuus Kiristoos. Kanaafuu nama guutuu waan ta'eef jedhi ka nama guutuu waan ta'eef jedhi ka. Maaliif akkan isa jedhu barbaaddaati inni waaqa guutuudha ishiin siin ta'u. Maafin nama jedhaani. Waaqni guutuun ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhaare. Waaqa guutuu nama guutuu icciitiin Kiristoos Yesuusi hafuurri qulqulluu maal jedha beektaa macaafi qulqulluun hafuurri qulqulluu yoo isa gargaare malee namni Yesuus gooftaadha jechuu hin danda'u jedha. Dhaggeeffadhu sitti nima. Hafuurri qulqulluun si haa gargaaru akkati Yesuus gooftaan. Maal qabbanne xiqqoo si naa deebisuun barbaadetti fakkaata. Naa deebisuun barbaadetti fakkaata. Akkasiin jedha maal gaafiin kee waan ulfaatu hin turre bara. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u maaliif jedhee si gaafate gaafii xiqqoodha si galte. Gaafii xiqqaadha kun amma. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u maa jedhe Yesuus. Fakkeenya nuu ta'uu isaatiif. Fakkeenya namummaatiin lafarra dhufe bari. Anaaf si fakkeenya ta'uudhaaf dhufe bari. Waaqin beelaa anaaf si barsiisuuf garuu beeleera. Hin ari'atama. Kanaafuu nama waan ta'eef miti. Nama ta'uu hin danda'u ni barabaraan nama. Waaqatu akkas jedhee dubbachuu jira. Osuma waaqa ta'ee jiru an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhaare.
ani waaqa guutuu nama guutuu inni jedhu suni inni Kiristoos gatiisii kafalee nama guutuu ta'ee lafarra dhufee fakkeenya sii ta'ee hamma kana inni si ibsu suni hafuurri qulqulluun si gargaaru nama kiyya. Akkam jechuudha samaan nagar qaree hafuur qulqulluun atu nagar. Hello. Na hubachiise naan diduu jirtaatiyyuu akka kan muraasi gaafadhaan. Na dhaga'u jirta? Baay'een si dhaggeeffachaa jira. Okay. Yesus waaqa guutuu nama guututu ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee dubbachuu jira. Ela akkam seete. Waaqa guutuu kan isa godhu waaqarraa akka dhufe Yesus Kiristoosiin hin amanta miti. Waaqarraa akka dhufe hin beektu. Ani wantoota akkana mimmiiliqan kanan jaaladhu beektee ani qaxxitaa kana beekaan qajeela kana deebisuu kan qajeela gaafachuu qajeela deebisuu kan Yesus an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee wagguu dubbatu nama waan ta'eef dubbate moo waaqa ta'u osoo ta'ee jiru akkas jedhamu akkamitti akkana jedhee dubbate gaafima kana naa deebisan. ፍጹም ሰው ሰጀደሙ ሰነ ዋን አቺ ኬሰ ዳበቴ ከደቴፍ አከስ ጀዳ አገፈዱ ጋሩ ዋቁማ ሰነቱ ሂራ hinjiru miti gaafa sanas አገፈዱ ናማ ጉቱ ሰጀደሙ ሰና ፍጹም ሰው ስለሆነ ነው ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ ፍጹም ሰው እንደዛ ያለው ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ ነው ወይስ ፍጹም ሰው ብቻ ነው? ኖ ኖ ኖ ፍጹም ሰው ፍጹም አምላክ Maltaati akkamittiin nama bicha amma waaqa qulqulluu fi nama qulqulluutu nama guutuuf waaqa guutuutu akkas jedhee dubbate an humna kootii gochuu hin danda'u waaqni illee keessa jira dubbii kana keessa. Waaqni illee an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee dubbattu jira. Inna lillaah. Ya jama'a maal goone mee akkam goone amma dubbiin babbadeeti. Inbox isa barreessite argamantiin. Deebii barreessa akka arguuf. In callistee qabbane. Haasaan jira haasaan. Jaal gammachuu jirta? Okay, si dhaga'uutti hin turre lama muutii qabattee haasaa turte. Okay. Akkisiin jedhe qabbanne Yes. nama guutu waaqa guututu akkas jechuu jira an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u kan jedhu waaqa guutu nama guutu jechuu jira. Waaqni guutuun illee an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee dubbachuu jira. Waaqa guutuu nama guutuu. Yaa jamaa. Waaqni illee keessuma jira an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu. Isaanii tokkuma hafuura qulqulluu waaqa abbaa waaqa ilmaa tokkuma waaquma tokkodha sadan waaqa tokko sadan waaqa tokko kun sii galuu qaba beektaawwan sadan waaqa tokko waa'een sillaasee kun sirriitti sii galuu qaba baay'ee akka tamma jirtutti sii galatu hin taane waaqumti sii gargaaru hin jedha waan biraa waan hin jedhu. An humna kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu waaqni eega humna isaatiin homaa gochuu hin dandeenye maal godhu waaqa jennaan redduu. Isa waaqa wajjin an abbaa koo wajjin wal qixxeedha jedhu moomaaf hin fudhattuun jedhee mani inni sun egaa baay'ee mas rakkisee isa kana moomaaf sirra rakkisu inni kun. Maal tokko jedhanii lama jedhanii man bakki na dhibde bakka kanaati. Good awwal macaafa qulqulluu keessaa na gaafattee bare ammati quraana keessaatu hin taane wangeela keessaati miti amma nata na gaafataa jirtu kun. Wangeeluma ati achi isa fudhatte sana keessaatu an abbaa koo wajjin wal qixxeedha kan jedhu. Isas fudhadhuu siin jedhee innis achi keessa jira. Gartokkeessaa fudhatanii immoo gartokkeessaa fudhachuu inni sanii beeku. Maal kanayyuu fudhanne kanayyuu hin geessineeti. Kaan itti achi ce'uudhaaf kanayyuu hin geessine. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u yeroo jedheetiin dubbatu waaqatullee akkana jechuu jira waaqni akkana jechuu jira waaqni an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jira. Yesus Kristos waaqa ta'uu isaan amantoota.
Waaqni an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha saa akkamitti an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u sunni jedhu akkamitti ani waaqa jedhaan maal nagaan qabu moo fayyaan qabu moo jiruun qabu moo maal mataan na hiikkate moo akkamitti nama an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhu giddii waaqa jedhaan maal jechuudha. Sanni abbaa koo wajjin wal qixxeedha jiru immoo akkamittiin fudhatta? Sanni waaqa abbaa koo wajjin kana turre jajjaba abbaa wajjin wal qixxeedha jedhee Yesuus takka dubbateen beeku abbaan na caala. Bakka laa sunni waan Phaawulos fa'aa dubbatan malee waa Yesuus hin bakki kun bakka jajjaba. An humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhee osoo inni dubbatu an akkamitti waaqa jedhaan. Awwali afaan isaatiin Yesuus Kiristoos an abbaa koo wajjin wal qixxeedha jedhe Phaawulos Phexros miti inni kun. Isa kana min fudhatta? Isa itti deebita amma sadarkaa lammaffaa irratti naa kennite isa kana naa fiiki malee osoo kun jiru maal fudhadhaan? Waan tokko bar waan qulqulleessitee kaatee erga sana ispaaltii haftasii galte dura qulqulleessitee karaa wal qixxeessitee kaatee ispaaltii irraa hafta akkanatti. Si galtee akkasitti irraa hafan. Dura isa kana qulqulleessitan karaan kun osoo jiru akkamitti ani waaqa jedhaan Yesuusiin. Yesuus Kiristoos fakkeenya siif ta'uuf fakkeenya naaf ta'uuf anaaf siif lafa kanarra dhufee kan inni akka namaatti deddeebi'e. Ela fakkeenyaaf hin kadhateedha akka nuyi kadhannuuf nu barsiiseera hin beeleera beela keenya hubachuuf nu beela'eera waaqa ta'eetu jiru jechuudha ammati abbaa koo jedhee inni kadhatu sun inni waa gochuu hin danda'u jedhu sun namummaa guutuudhaani dhaggeeffadhu nama guutuun inni jedhu sun siif haa galu jechuu barbaadeen. Osoo waaqa ta'ee osoo jiru ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha. Eeyyee. Waaqa guutuu nama guutuu siin jedhedha. Namummaa sanaan abbaa isaa kadhate. Namummaa guutuu sanaan. Sagaleen kiyya jira jamaa. Namummaa guutuu sanaan abbaa isaa kadhate. Salaate deebi'a. Ture isin bira ga'u jira haasofsiisaa miti qoosiidha. Bakkuma kana irratti haasofsiisaa miti. Nama shahaadaa qabattuun na bira jira jechuun jira nama leesseessaa. Daawwitiin bira jira soojaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa fayyadanii? Iya wallahi fayyadani kana. Nagaa alhamdulillah jirta? Jirra wallahi. Yeroo dheengadda gurbaa takka dhufee ture konne shabaqaa isaatu qabinetti fakkaata soo ammallee argeen jira. Meeti inni jala jira dubbadhu daawwit jala kana jira eebbaadha eebba eeno okay ergee fiidha invite si fedheedha eebba